Inajjeesinaa dhokee gorseenaan maal siin jedha inajjeesinaa dhokee irra kee qofaa laaltee guuttachuudhaaf garaa kee yaada kees jijjiirradhu waaqaaf kenne karaa kee of jalaa hin firfirsiin isa borii hiree kee haala abbeesin mararuu maaf dhiiga isaa lolaafta harka kee bitaaf mirgaa maaf hamminaaf bobbaafta dhiiga obboleessa keeti lafaa waaqatti iyyata jooraa lafoonaa taata hundumas si baqata namni yoo sitti dhufe kungumaadha siin jedha namni sitti firoomu eelaa akkas siin jedha warri firoottan kootii dafaa irraa baqadhaa inni adda isaatti jiru milikkita beekadhaa waaqayyo tukaachifnaan dhufe biyya fagoodhaa itti dhiyaattu taanaan akka haadhoosaa sin godha ofiin hin jechisiisin dafaraara kadhadhu balleesseera jedhiitii huumaa kee haraarfadhu waanuma cubbuu ta'e adaraa waaq baqadhu har'a kee qofaa miti boriif galaana qadhu toora warra gumaarraa daf miilla kee baafadhu har'a ofitti hir'isiitii mana dhumaa jaarradhu maaltu beekaa irrallee du'umni kee nama caala isa irra kee miti gooftaan garaa kee laala hojii nama hundumaa harka isaatiin madaala isa targuutti beeka isa dhiyoo falaalaa ammaafillee garaan kee didee tammina mala yoo waaqayyo dhufe immoo siif maaltu ta'aa mala isarra gootu kana bordachaa safaratta kan ammoon irraanfatiin isa facaafte haamta inajjeesinaa dhokee borseenaan si gaafata tokko jedhee jalqabee dudduuba kee qorata nama gumaa akka taate maqaa keetu tuullata du'a isa tokkorraa isa hafettu taalta ijoo qaa'eel sossobee baaseetu haadhoosaa galaafate namarmaa utuun ta'in ofiisaa hirmee nyaate waan jaallatu fakkaata edaa garaan hamminaan guute odaa namaa kennetti ofiisaa safaratee gatii geejjibaa malees miilli deemsaaf qophoofte jooraa lafoonaa ta'uudha hireen inni qooddate inni bara sanaallee kan qaa'eeliif abeelii har'a maal keessa jirta dhaabbadhu of ilaali maal akka gochaa jirtu ofii kee of madaali waan qulqulluu hojjedhu adaraa bukoo keessaa calali har'a yaa obboleessaatis yaa obboleettii eenyuun fakkaata laata keessi namummaa keetii na fakkaadhaa kan jedhe yoo sagalee waaqayyooti ga'een lubbuu ajjeesuu garuu namummaa ishee fooniiti hin hammatta gatiin kee ga'uufi guyyaan dhuma har'a naaffaadhaan kaatee hin ta'in nama guma yeroo humna qabanii aduun ofiis ganama humna kees hin amaniin yaaddeettaa guyyaa dhumaa qalbii kee jijjiirradhu lakkiin badiyya namaa filas nama komatu bara badiidha yoo wantunduu jallatu obbolaatu diinadha namatu waliin hidhu bara isaatiif safuudha bara barri jallatte kanatti soddaa xamaatiifuudha yoo barri garagalu miillatu mataa hooqa kana deemuun dandeenyes dachee gubbaa foqoqa yoo warra ta'uu baates hin dhufa barri haqaa inni lubbuu ajjeesummoo guyyaa sana eessa dhaqa barichi hin danda'amu ijoo itti dammaqan malee sobni nama dhuunfannaan dhugaan cabee okkole inni dhugaa hojjetus har'a sobatti garagale qulqulluu mikaa'elii atis yaa gabreelichaa maaloo dhugaa faradisiif hundumtuu kallachaa arrabni kee waan dhabu nuuf abaari jawwicha dhiiga namaa isa dhugu amajaajii diinichaa nama too walaffeelee akka cuuraaf dinnichaa lafti saddaan hin baasu didee ofirra gangalchaa sobatoo soba yaabee soba akka isaatii dhalcha yaa waaqayyoo faradisiif hundumtuu kallachaa dachi dubbachuu diddee atis afaan qabattee sirraa jiraataniif malee dhiiga dhugi jedhamte silas maa dhuguu dhiista kaleessa minyeeffatte nama waliif si kenne kanaafuu liqimsite afaan adda addaa malee namni adda addaa hin jiru bara biyyummaan hafee maatiin manaa waliru bara abbaan fedhe ka'ee biyya nagaa hunkuru bara foon horii hafee namni foon walii muru maal jedheen maal dubbadha isa kaman kobadha isa kaman filadha kaman immoo ciicadha isa kaman filadha kaman immoo tuffadha dhimma obbolaa kootis fala eessaan argadha kan namaa maalan jedha kan waldaa kiristaanaa humnarraa kana mitiim kan duriitiin hargana kan durii bagambadiin isa har'aaf qabbana utuu kan duraa bade har'ammoo maal dubbanna isa kaleessaa beekna har'arraa maal hubanna kiristaanni kaleessaa maqaa waliin hamatu tokkummaa gidduu jira sirritti wal jaallatu wal arguudhaaf suusa'u sagal waliin yaafatu wal gargaaruu eegallaanumtu waddaan hin kutu isa har'aa kanammoo lubatu jawwee ta'a seetanni irraan iyyuu kiraayii keessa taa'a beekee waa hin hojjetu miseensota lakkaa'a isa akkasii kanatu lubbuu namaa gaaga'a
inni tokko lallaba inni tokko faarfata yoo inni tokko raaju kaan immoo dhaggeeffata afaan irraa lallaba harkatti billaa baata isa barbaadu dhabnaatti naaf guddaa hamata yoo akkaataa wallaalus raajii sobaa dubbata barakaa'ii dhabee xabjuudhaan keekii nyaata eeyyee oromoon akkas jedha gaafa achi mammaaku jechi isaaniin ulfaata silaa akkuma dhagaa daakuu karaan sobanii darban yoo galan nama dhiba nama hunda fakkaachuuf amallisaa immoo dhibba afaan irraa jaalala garaasaatti immoo jibba lafaarsaarraa lallabaa gabbayoo bolaa dhiiba raajii sobaa dubbachuuf gandarra sagallaba hinceetaarraa dhageenyaan hundatti isa qallaba lubbuu namaarra taa'ee buddeen jallinaa nyaata maqaa tokkittii qaba 90 waammata waan tokkittii hojjetee kumaatamaan naadata takka raajii ofiin jedhee ergamaa moggaafata arraba ho'aa qaba laphee namaa hawwata yoo xiqqoo bubbulu immoo waldaa sharaa dhaabbata hin qaanofneen nama qaanessitiin kanaafuu mammaakamaa yeeyyiin nama fakkaatee wayyaa uffatee deema abbaa hubatee laaluuf dubbiinsaayyuu hin hima hinceetaaf hin guddattaa afaan irraa wargama yoon achii dubbatu viidiyootu waraabama bishaan liitirii tokkittiitu kumatti gurgurama akkas jedha sayyuu ani waaqarraan dhaga'ee kun ergaa waaqayyooti dhugaama isheen dubbadha sobeen haasa'as miti birrii kuma qabaannaan kottuutti bishaan biti yoo warran qabdu ta'es torbee har'aa fiddaati eebbatu sinii rooba koottaa hin taa'inaati hin diddu taanaan immoo sinan abaara jetti taa'eetti yaadee laallaan namittiin kun edaa waraabessa guyyaati inni maal giddii qaba akka barbaade nyaata zayitii maankaa tokko kumatti gurgurata waldaa ijaarra jedha saamee dafqa uummataa ciree ganamaarratti foon diimaa murmurata laaqana guyyaarratti waan guddaa ajajata haadha hiyyeessaa boosisee gudunfaa hiikkachiisee quba kaayee fudhata yee abbaa waldaa gamaa atis abbaa gamasii silas maal gootaa miti sobii nama goyyomsi ifa dhala namootaa sobaan harkatti dhaamsi hamma gooftaan dhufutti namatti dukkaneessi mee xiqqoo si eebbisu maalan siin jedhaa miti du'ii biyyoo qammasi icciitii wayiin sitti manaaf ergistaa gurra kee isa har'aa ilaaltee balleessitaa borii kee har'a kee qofaa ilaaltee guuttachuudhaaf garaa kee haadhoo kee hin ajjeesii yaa namichoo daraa kee namicha qofaa miti kan dhaloota si'anaa safuun lafa aarsaarraa badeera yaa jaranaa mul'ata ishees gatteetti waldootiin kiristaanaa baganni duriin badiin isa har'aaf qabban mee ka'ee waa dubbadhu marqaan galaa ta'aare tariin guddataa laata ijoo ilmi abbaa na baare keessa koon na boba'ee akka gubaa barbarree fedha dhalootaaf waaqaatu wal jala darbe akka dubbisa harree egaa dubbiin baay'attee farree irratti fe'atu yoo garaa keessaa malee dubbii kiisii kaa'atu qorichummaasaaf malee kiniiniin hin minyooftu kanan jedhu jedheera kan barbaade haa dhalatu dubbachuu kottin gaabbu keessa koon na gubate maafan ukkaamsee taa'a isa garaa na guute of kadheen taa'a jennaan diddee morma na huute baguma dubbadhe keessa koon na boqote akkas jedha oromoon yoo inni nyaachaa bule maaddiin jala bulaare ani immoo yoo dubbiin dhumuu baateef yeroo namaan gubaare ammaafillee naga'aa kunuu qoricha taati isheen amma dubbadhe borummoo janaqatti borbooddeelleen calalama inni har'a wal make maqaa keef gaariin ta'u yaa namichoo hin ajjeesiin haadhookee maqaa keef gaarii hin ta'u yaa namichoo hin ajjeesiin haadhookee